abbootiin qabeenyaa Oromoo muraasni walitti dhufuun haa caalu hundeessaaf konkolaataa modeela haaraa 2018 bituun badhaasan. Konkolaataan badhaasan artisti haa caalu hundeessaaf kenname kun qarshii Itoophiyaa miliyoona 2 kan bitamee jedhamee jira. Usmaan Baayyoo gabaasa kana qindeessee jira. Hello, takobe sirboota aadaa fi ammayyaatiin onne ilmaan Oromoo miliyoonota keessatti mana kan ijaarate artist Haacaaluu Hundeessaa abbootii qabeenyaa Oromootiin badhaasni kennameeraafi. Albaama isaa kan jalqabaa sanyii mootii jedhuun beekamtii cimaa kan horate artist Haacaaluu Hundeessaa walleewwan dhama qaban hedduu hojjechuun gurra uummataatiin ga'ee hawaasa bal'aa birattis jaalala guddoo horateera. Geerarsa tiikiin guutameen kan beekamu artist Haacaaluu Hundeessaa sirboota aadaa ammayyaa fi walleewwan warraaqsaa hedduu sirbeera. Maalan jiraa, caccabsee na nyaate jiraa, sanyii mootii, jira jirran walleewwan akka jabaa gurra dhaggeeffattootaa fi daawwattoota danuu jiranidha. Guyyaa kaleessaa caamsaa 18/2018 abbootiin qabeenyaa Oromoo hojii fi gootummaa artist Haacaaluu Hundeessaa kanaaf beekamtii kennuu fi daraanuu aartii saba isaa cimsee akka guddisuuf badhaasni konkolaataa ammayyaa moodela haaraa kan 2018 taate birri miiliyoona 2 bituun badhaasaniiru. Badhaasni kennameef kunis magaalaa Finfinnee hoteela ilillii intarnaashinaalitii kan gaggeeffame ta'uu gabaasni achirraa nu dhaqqabee ni ifoomsa. Kaayyoon badhaasa kanaa aartistoota Oromoo saba isaaniitiif ogummaa aartiitiin waan jabaa hojjetan haamilee isaanii cimsuu fi aartiin Oromoollee dagaagee akka guddatuuf jajjabeessuun aartistoota lafaa ol dhufaa jiraniifis onnachiisuuf akka ta'e namoonni sirna badhaasa kana irratti argaman ibsaniiru. Hawaasni Oromoo fardinyaa dagira martinu akka jabeeffatu ga'a. Kana fakkeenya godhatanii jechuudha. Isaa irraa mucaa hajjii ijaaramu kanaaf baay'ee ni gammadeetti barbaadeeti. Aartist Haacaaluu Hundeessaa gama isaatiin badhaasa abbootii qabeenyaa Oromootiin isaaf kenname kana ilaalchisuun gammachuutti dhaga'amee ibseera. Waanna kana gatiitti baasanii na godhan kanaaf nan galateeffadha. Abbootii qabeenyaa Oromoo uummata Oromoo jechuudha. Gammachuun natti dhaga'amu kun agartee namni tokko hojii hojjetee fi beekamtiin gaafa kennamuu fi gammachuun itti dhaga'amu ife jechuudha. Jabaa ofii jabeeffachuun jabina nuuf kan mataa isaa danda'e jechuudha. Faayidaa hedduu waan qabduuf artistoonni keenya waan hojjetanii fi akkatti hojjetan beekuudha. Uummanni keenyas immoo uummanni keenya yoo itti amanan artistiin isaan itti amanan kun miira keenya bakka bu'ee nuu haasa'eera, aadaa keenya nuu guddiseera, siyaasa keenya nuu xinqabeera, egeree keenya nuu raageera jedhee yoo itti amane wajjinaa dhaabbachuun injifannuuf nu geessa jechuudha. Keessattuu artist Haacaaluu Hundeessaa geerarsa ji'ootaan dura magaalaa Finfinnee galma 1031 malee geerare ka'e farda keessoorii 4 kiiloo situaanii jechuun lammii isaa gammachuun garaa qabbaneessee diina Oromoo ammoo dachiitti naannessuun Oromoota miliyoonotaan kanneen biyya keessaa fi biyya alaa jiraataniin Haacaaluu weellisaa qofa osoo hin taane ayyaantuudha durseeraage jechuun kanneen yaada kennaa turanis danuudha. Ijoolleen tuulamaa jirtu! Ijoolleen baareetu jirtu! Yes, I can't.